Waaqayyo maaddii kana waan nu laatteef maqaan Waaqayyo jiraata bara baraan maqaan Yesuus kan galatoome haa ta'u. Ameen. Ameen na'u. Ameen. Ameen jedhaa. Ameen. Eebbifamaartu. Ameen. Isin lamaan isa eebbifamaartu ameen jedhaa. Ameen. Waaqayyo waan akka ibsaara waa'ee keessan. Mucaa inni kun hin fayyisa jechaa jira. Ameen. Amma bal'inaan asii kadhadha. Waaqayyo zayita dibataa dibinaan jechaa jira. Ameen. Nan si diba. Karaa fayyinaatti dhufaa jirta. Ameen. Garuu Waaqayyo yeroo qaba. Waa hundaafuu yeroo qaba. Yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo. Maqaan kee bara baraan hin galatoome nuuf haa ta'u. Ameen. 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 Xumurtanii? Xumurreerra. Irraa dhufe waan ta'eef namni arge dhuguu hin danda'u. Maal yoo nuu qiccan rakkoo maal qaba garuu? Isin dhuguu hin dandeessan bishaan eebbifamaadha samaa irraa dhufe olirraa dhufa. Ahaa, nuti san beeknu kanaaf. Maqaa Yesuusin bishaan kana dhiseera seexanichi dhufe ammas. Agartanii Eh. isin barsiisuudhaaf bishaan kun hir'ate ammas. Paaster, Irraa Yeroo dhufa. sadaffaadhaaf as deebi'e seexanichi. Ee paaster. Seexanichi akkamitti bishaan kun samiirraa dhufe erga jettani seexanichi akkamitti bishaan samiirraa dhuga? Ittiin isin barsiisuudhaaf. Kanaaf obaase. Waaqayyo tokko Mana barumsaa irraa nama maaloo nu gadhiisi. Waaqayyo tokko isa gochaa jira seexanicha. Ittiin isin barsiisuudhaaf bishaan kana isin isa sadaffaa deebi'e. Maal goona kaa akkam taana? Amma waa tokko isin jechuu barbaada. Nuun jedhi. Amma waan guddaa tokko jira. Maal? Wanti kun zayitii dibataa jedhama. Samiirraa bu'a. Amma isan sinii dibaa. Zayitii bitti waxii tosha waxii hojjetatu malee. Akkas miti ati onneen kee duudaadhaan ati waan agartu. Ana garuu Waaqayyo daqiiqaa daqiiqaadhaan waa'ee kee natti hima ammaa nama. Amma kana sinii dibaa sinii kadhadha. Waaqayyo ni fudhattu miti. Paaster yeroo biraa nu dibda. Yeroo biraa yeroo biraa. Amma wayyu. Yaa'ii Amma guyyaa biraa haa wayyu. ta'u. Amma wayyu. Guyyaa biraa. Araan ta'u. Araan aruma mana keessa irra nan Waaqayyoon fudhachuun barbaaddu? Nan barbaada kana dhiisi kaa isa kana. Ilma Waaqayyo Yesuusitti amanuu barbaaddu? Nan barbaada isa kana narraa dhaabi na dhiisi isa kana. Yeroo Waan isaan beeku kanaan maaloo. hin dhiphatii yeroo biran si diba. Ee akkasillee wayya maal taate nama nu gadhiisi har'a. Isaa rakkoo hin qabaatiin. Maaloo qe'een isan makiyaa ta'uu nu gadhiisi. Hafuura hamaa si keessa jira kanaaf hafuura qulqulluu faana walitti bu'anii asii si fiigsaa jira. Eeshi bakka eeshi. Bakka nyaattanii dhugdanii Ee galla. sinan gaggeessaa Ee walitti deebina hin amantu Waaqayyoon hin fudhattu. eeshi. Zayita kana sinan dibaa. Zayita nurraa maal goona kamaa. Waan nu laattaniif Waaqayyo isiniif haa laatu. Galatooma nagaan turaa. Sumallee wayyaa. Deebinee wal agarra abdii qabna. Eegaa qajeeltanii Bakka bakka hin galtu Hin galla. Bakka nama bakka. jedha. Wal agarra deebinee. Wal agarra rakkoo qabu. Hin amantaa hin fudhatta Waaqayyoon. Eh? Hin fudhatta Waaqayyoon. Hin amanta. Eeshi. Hin sodaatin. Hin sodaanne hin sodaanne. Hin sodaatin. Hin sodaanne. Yeroo dhiyootti wal agarra. Eh. Zayita kana siin dibaa. Eh. Hafuurri hamaan kun si gadhiisa gus. Eeshi. Dhageessaa? Nan nagaa bakka. Nagaan galaa. Eeshi. Eebbifamtaniidha. Buleessa. Mucicha gaafasii deemnee amansiisuu qabna. Dhugaadha. Gaafasiyyuu hafuurri hamaan baay'ee natti deddeebi'ee na qoree amma mucicha deemnee nama siinna. Hin amansiifne. Waaqayyoon fudhachiifna. Dhugaa. Hafuura daandii waaqatti isa deebi'uu danda'a. Ilma Waaqayyoo Yesuusee fudhachuu qaba. Iffaa fudhatan. Sirriidha daandii sirriitti dhufaa jira mucichi. Ameen. Amma gara mana isaa deema. Yeroo nagaadha nagaadha nagaa galata rabbi akkam jirta fayyaadha malee jira kunoo ani homaan jedhu kunoo faara qaba nu gattani hin baddan malee baaqa baqa ishi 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 saree kosiin dawwalaanu ishi ishi ishi. Namichi kaleessaa sun akkatti Huh? Abeet Obboleessa nagaa Waaqayyo mana kee haa ta'u jirtaa? nagaartu Akkam akkam? nagaadha. Nagaa keetii? As dhuftanii? Ee. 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 Ishi kaa. Nooraan jettu? Noora noora gaa bakka teessumaas hin qabnu. Ee hin ta'a. Hin ta'a. Kunoo asumarra tataa Namni gaa. Waaqayyo waan argate irra taa'u. Eh? Ee. Algaa namarra sin mataa. Bakka namni Waaqayyoon fudhachiisuuf deemu Eh. namni Waaqayyoof jiraatu Eh. daaraa keessa yoo ta'e hin ta'a. Daaraa taanaan maala jira been harka. Ee barumsi keenya asumaa eegalu. Ishi. Ati rakkatteettan fayyita. Ishi. Amma kadhannaa sii taasifna. Anaaf moo? Ee. Manni kee eebbifamuu qaba. Maaloo boru wayyu. Ilma Waaqayyoo fudhachuu qabda Jeesus. Dhageessaa? Garuu kaa qe'ee koo dhuftanii tan sin daffaraaree. Ee si kadhannaa. Haa ta'u kaash. Ani guyyaa sana mana kootti hafuurri hamaan deddeebi'ee na qoraa ture. Baay'ee ramni erga seen. Mucicha amansiisuun qabadhee baay'een rakkadhe. Tsalleera Waaqayyo natti mul'iseera. Akka fayyitu natti ibseera. Hin fayyita. Amani dura akka fayyitu. Amanteetta natti ibsaara Waaqayyo amanaa jirta amma lapheen kee gara daandii sirriitti deebi'aa jira. Ameen. Ameen. Yaa Waaqayyo gooftaa. Namni kun nama keeti gara keetti deebisi. Ameen. Yaa Waaqayyo gooftaa. Ati nama kana gattee waggaa baay'ee rakkateera. Gara keetti haa deebi'u. Ameen. Maqaa Yesuusin. Ameen. Hin deebi'a gara keetti yaa Waaqayyo gooftaa. Ameen. Ati hin deebifta. Ameen. Natti ibsaar ta'uu kunoo argaan jira. Ameen. Deebi'a Deebi'a gara keetti. Ameen. Hin deebi'a. Ameen. Hafuurri guddaan tokko natti naanna'aa jira. Ameen. Waa'ee nama kanaa laalchiseeti. Ameen. Akkas naan jedhe. Ameen. Chaapara soora faara soora paatarola. Ameen. Akkas naan jedhe. Ameen. Eeyyan. Amma zayita kana si dibaa nama nanaan fayyita. Eeyyan. Zayita kana si dibeen fayyita. Waaqayyo natti mul'isaa jiran fayyita. Ameen. Hin fayyita koo qabi. Naa qabeen ija koon banadhu Waaqayyo nama kana amma fayyisee natti mul'isaa. Ameen. Eeyyan. Maqaa Yesuusin. Ameen. Eebbifameera wanti kun. Manni Ameen. kun eebbifameera. Ameen. Eeyyan. Nama kana Waaqayyo gara isaatti deeffateera. Ameen. Namni Ameen. kunis amaneera. Ameen. Waaqayyoon fudhateera namni kun. Ameen. Yesuusin. Ameen. Cheeroo dubbataara kiluu. Tabara soora faasara. Ameen. Ameen. Waa. Ameen. Waa. Ameen. Hafuura cimaadhaan mana mucaa kanaatti natti mul'achaa jiru. Ameen gooftaa. Wajjin deemni tajaajila nama kana faana. Ameen. Maqaa Yesuus. Ameen. Yesuus. Jesus Christ. Hafuura hamaa sarara jiru fuudhee bahee mana kana. Toora boora saara boora. Ameen. Hafuura hamaa mana kana jiru fuudhee bahee mucaa kana. Ameen. Hin dhiifnu itti deebina. Ish. Guyyaa biraa mansiif. Ameen. Hafuura hamaa sarara jiru fuudhee baheesi. Raajii. Raajii. Hojii Waaqayyooti. Balbala baasee fuudhee ari'eesi. Hin deebi'an fayya. Hin fayya. Hin amanna. Hin amanna. Ilma Waaqayyo Yesuusitti ni amanna. Ameen. Hin fayya. Ameen. Maqaa Yesuusin guyyaa biraa deebina. Ameen. Maal gochuu dandeenya garuu? Ameen. Siyaasaadha baarigiriyaa. Haa deemnu. Ameen. Ani kana maal abbaa koo godhani? Kanaan dura saayinaa biddeenii biddeen faana jira si jalaa guurraani. Hojii waaqayyootii ittiin si barsiisuuf jedhe waaqayyo fidaa jira jedhe odoo hin fidiin eegeen dadhabe. Erga ishii nama waaqaa ta'e amma as jalaan dhokadhe erga waaqni isarra jiraate balbala jalaa namni nama hin argu. Kun yaada xabeerti kun maal ishiin kun zim jetteetuma ittiin nyaachuuf oliif gadi deemti kun amantii maaliiti? Odeessiti malee zim jetteet akkanuma. Baali kun. Kanaan dura biddeenni bade jedheetu biddeena waaqayyoon fidadhe maal oduu ishii wanti malee itti gana. Maal goota moosiya? Isinoo kami? Torbiin deemnu. Torbiin irraanfattee. Kami isinoo maal akkanni? Torbii ganda dashee. Ganda dashee. Har'a musii boru galgala. Abbaa koo. Hin deemtu? Ani raammataan kee gaa'e kana hunda isaa keessa raammatee keessaa ba'a nan ba'a. Gara keenya dhufta gara keenya dhufta boru galgala. Maaltu jira? Maal immoo qabdu? Bordeen jira, Torban torbanii. qiixxaan jira, dinnichi jira. Maal Akaawiin jira. Waanuma nyaatamu. Sigarra. Burdeedha. Amma Burundoo dandeessu. murtan burundoo. Diimaa laa akkanatti qurxii. Jimaatattanii? Jimaata galgala. Ahaa, Jimaata Jimaata torban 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 tokkicha muluu waliin fudhattan inni kaan sanbata jedhan inni kaan maal jedha sinuma. Jimaata galgal torban Deemaa torban hin baakii. beektu. Ganda dashee. Deemaa deemaa hin deemu. Eh? Sinii mannaa immoo isuma baaqqee qabu sun illee wayyoo. Boru galgala nu eegiiti. Jimaata galgala nu eegi. Wajjin deemna. Ganda dashee an dhabamin jiru. Ganda hawwa kaan dhabamin jiru. Foontu Amantii kee jirattanii? qayyaradhuuti an keenya si hoya koottu. Foontu jirattanii? Gurundoo Foon bichaadha. Ati foonii boossa. Bordee lafa. Amantii amantii jettanii ilaaltamoo amantii isaa? Bakka mari'adheen dhufa boru bakka beena irraa Elaa deema, hin beena ilaaltamoo kanuma irratti nurraa baata. Fokkoo Akkan keenya deemna hin jiru deeman suruma ta'uu waan deemaa, dhaban hin jiru. Dasheen isinis nama dhoowwatu hin jiru. tawaaradamuun Hawwa kaanan nama dhoowwatu hin jiru. Suruma gonkumaa. Qoy dhaggeeffadhu tokko dheengaddaas nan tawaarrade suufiyan kaawwatee deemu tokko tokkotullee ayyaana qabeessa ta'e malee. An keenya si hoya. Sinis amma mana mari'adhamee jedha. Jedhame amma. Karra kee caala yoo. Waan namni waa himatu jira. Nan gaafadha gooftaa. Namni deemu. Namni waa himattan jirtu isiniin jechaa jiru. Ee jira. Mee jedha. Anaani hoolaa lama na jalaa fudhatani. Lamaan ishii yoo naa mul'atte tokko waan gooftaa keenyaati tokko immoo waan kooti. Eeshi eeshi eeshi. Gooftaa. Yeeyyee. Hoolaa lama baddee yoo mul'atte tokkoon keessa tokkoon kootti. Akka jedhanii. Akka jettuuni. Akka gootu. Akka gootu. Har'aa kaastee. Har'aa kaastee. Hoolaan keessi mul'atti. Hoolaan keessi mul'atti. Galanni koo maali? Galanni koo maali? Garbuu qunnaa tokkicha farda keetii fida. Garbuu qunnaa tokkicha farda keetii fida jedhaniiru. Egaa ammaa kaastee. Egaa ammaa kaastee. Farda koo fe'adheen. Farda koo fe'adheen. Alangaa koo qabadheen. Alangaa koo qabadheen. Hoolaa kee siin barbaada. Hoolaa kee siin barbaada. Hin argatta. Hin argatta jedha gooftaan. Kanaafuu jimaata galgala galgala hin hafiini kottu sagadee. Jimaata galgala galgala hin hafiini kottu sagadii siin jedha. Naannoo faana guyyaa hundayyuu rakkoon qabu. Nagaan gali si wajjin hangalaa. Nagaan gali si faana hangalaa. Eshi eshi eshi. An biraa jira. An biraa jira. Ee gooftaan. Mee himadhu. Qotiyyoo tokkicha na jalaa bade amma inni qoturraa walakkaa sii gashadhi. Ee qotiyyoo tokko na jalaa bade ani inni qoterraa walakkaa sii gashadhaniiru. Akka gootu. Akka gootu. Ee qotiyyoon kee maal fakkaatani? Qotiyyoon kee maal fakkaata? Gurraacha. Gurraacha. Egaa kaayi. Egaa kaayi. Ee waan qotteerraayi. Waan qotteerraayi. Ee gimmaa shanaa gashita. Gimmaa shanaa gashita. Ee Ammaa kaasee qotiyyoo kee si barbaada. Ammaa kaasee qotiyyoo kee si barbaada. Galata keeshi. Hin argatta. Hin argatta jedha gooftaan. Nama lama qaba. Egaa kaayi. Egaa kaayi. Nagaan galaa hin hafiinaa jajjabaadhaati. Nama lama qaba gooftaa kun. Jedhi tufu. Mucaa wallaalaa wayii fidee dhufe. Gooftaa. Ee. Mucaa wallaalaa wayii fidee dhufe jedha. Eessa jirta yaa wallaalaa akkam jirtani? Yaa wallaalaa akkam jirta siin jedha. Meeqa tamaartee wallaalaa naan jetta ati? Maal jedhe? Meeqa tabaartee wallaalaa jetta jedha. Anaamoo wallaalaadhaa dhiisii dhiifama goonaafi akkam eessaa deemtani? Garamii deemta siin jedha wallaalaa. Ani na fidanii dhufani wallaalaa naan hin jedhin nama na tamaaree addaanan kute barumsa malee tamaareedha barumsa hin qabu malee. Ani na fidanii dhufanii dhufee hin beeku jedha. Ani waan isaa hin beeku wallaalaa naan jetta maara Akka gootu. nama guddaa miti isin. Akka gootu Akka gootu gooftaa dhagahi. Gooftaa nan dhagaa jedhish. Natti amani Natti amanii sagadi sagadi Eeyotti. Farda koo fe'attee farda isaa fe'ateeti. Si duuban dhufaa Si duuban dhufaa jedha gooftaan. Eessa dhaqna? Qeeqee si eegaa Qe'ee keessi eegaa. Qe'ee xiqqoo qabaa nama horii hin qabu waan tokkittiin qabu waan na hedduu hin qabaatiin naman. Ammaa kaasii amanee Ammaa kaasii amani siin jedha. Yoo diddee immoo Yoo didde immoo eeboo koo qaradhee eeboo koo qaradheen gaangee koo fe'adhee gaangee koo fe'adheen si duuban gala si duuban gala jedha. Hin duuta. Hin duuta. Kanaafuu natti amanii Kanaafuu natti amani jechaadha. Akka gootu Akka gootu. Ati amma wallaalaadha. Ati amma wallaalaadha. Waan timirtii Akka ati amantuufi Akka ati amantuufi. 10 Akka ati akka amantuufi Akka ati ati amantuufi. Dhageeni Dhageeni. Gooftaa koo jala si gangaladha. Gooftaan koo jala si gangaladha jedha gooftaan. Hin amantaa. Abbaa ati waan beektu kana gooftaa jedhamu Dhagaan galee. Dhagaan galee siin jedha las gaggeesse. Raammata. Abeet. Eechaa deemta immoo? Asuma zim jedheetuma waliif gad deema baachi. Waanuma deemta? Akkam? Akkam? Tayyiba. Nagaadha. Jirta? Jirta? Dhaguma keeti? Nagaadha malee akkam? Jirra akkamas? Jirta? Jirra galata Waaqayyoo. Nagaadha malee kaatee immoo Daakkas gara mana kiristaanaa kanan gaadhee. miti. Akkam? Mee dhaqi gaa mee ani bakka ta'e deemuufani. Maal eessa deemte? Mee kottu mee har'a mee waliin deemnee waan as jiru laali mee. Waanumti kun akkamii kunis koottu kunis koottudha bakka waanuma isaa wallaalee oli. Mee beenuu laaliiti gaa ani kara sana siin isin jedhu atuu gaafa laalte kamtu dhugaa kamtu soba akka ta'e murteessuu dandeessa. Mee beenu mee haaluma jiru achitti waliin laalla. Dhiifama naa godhitu mee wajjin deemna sima tokko har'uma qofa naa eeyyami. Haa ta'u kaa mee hin fagaata hin turtaa hin turu garuu ani. Rakkoon hin jiru. Daftee deebita daftee deebita kootu. Galatoomi. Eeyyamamaa ta'uu keetiif. Uma naa qabe malee jaalladhee illee sin dhibu. Ay sirriidha. Garuu waan tokko yoo itti seentee ilaalte wayya. Alaalaa baqachuurra biruma geessee kun dhugaa moo soba waan jedhamu kun yoo itti ilaalte bareeda. Hin kuftan se'e. Ay lakki kufaatii miti. Waaqayyoofan sagade. Miti. Dhiifamaan immoo na faana deemteetiin kufte jedhee tan kana. Ay kuni karra isaati. Kuni bakka gibbiidha yookiin mooraa mana kiristaanaa yookiin mana waaqayyooti jechuudha iddoon kun. Mee taa'itii haala xiqqoo ishii haasofna. Asuma irra taa'i. Asuma taa'i. Tole raammata akka mireeti. Jirra kaa kunoo. Maali isin jetteetuma silaatii. Amantii hin qabdu. Callisteetuma deddeebita. Maal waan masaa wallaalee kunis koottu jedha inni suufii uffatus inni karabaataa hidhatee akka barbaade inni mana sargii dhaqus qaalluu moo maal jedhan inni gimbii dhaqus inni maal jedhus inni atis yeroo meeqa na ammaa karaa turte bakka waan masaa wallaalee garumatti an gorus na wallaalee bakka haalumti jireenyuma biyya lafaa kana keessatti ani kunis koottu koottuutu natti baay'ate beekta kan maa waan isaa wallaalee. Garuu maal seete? Ishiin an keenya waa xiqqoo ishii yoo si gorsuu barbaade manni amantaa keenya seera mataa ishii danda'e qabdi. Biyya lafaarraas waa hedduudhaan ittiin gargar baati. Kaan isaanii faayidaa dhuunfaa isaaniitiif jecha deemu. Fakkeenya isa abbaa suufii isa xinnati jette sana inni garaa isaa guuttachuudhaa fi jireenya isaa biyya lafaa Nan beeka nan beeka ansaa dhiisi ansaa dhiisi mana kooyyuu dhufe inni mana kooyyuu dhufeeti siin kadhadha maalan si dibadee algaa koo irratti bakka waan hin taane hin taane ani achumaan an jalaa ba'e hin junuunfatee tafe bakka achumaan hafee achumaan mana kootti sagateen ba'e ansaa dhiisi. Akka inni soba ta'uu isaa barteetta Eessa bareera wajjinuu jirru biddeena iyyuu fuunee gisee intinee jiru. Guyyicha isa malee jechuudha kan inni siifan kadhadhee dhufe sana. Isa Isaan maleedha. kaa yeroo sana maal barbaaduuf deemu faayidaa dhuunfaa isaanii barbaacha deemu Isa jechuudha. bareera. Akkasuma immoo warra intini kanas gaafa kaasnu warra amantii biraas immoo jira. Isas immoo laale ani waaqa jedhaniiti inni waaqa jedhaniiti itti jilbeeffatu deebi'eet immoo ani waaqa koo jala immoo sii gangaladhaa jedhe as deebi'eet. Yaa innu nama guddaadha ta'uu isa isaan beeku. Ya wallaalaa naan jedheetti ganaa anaanuu na arrabse. Inni meeqa baratee anaan wallaalaa jedhe. Sirriidha. Gaasii galee amma kanuma irrattuu dhugaa jiru adda baafattaa manni kiristaanaa keenya kan ishiin amantu waaqa tokkichadha. Innis gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilma durbee Maaramiiti jechuudha. Inni unuuf jedheetiidha samiirraa kan inni gadi bu'ee odoo waaqummaa isaatiin kabajaan osoo jiru nu fayyisuuf gidiraa yookiin cubbuu yookiin immoo balleessaa nuti balleessine sana irraa nu deeffachuuf Haa ta'u jecha bakka, ishee haa as nu ta'u. deebise. Ishee. Kana malees immoo akkuma Ermiyaas 6:16 gubbaa irratti kitaaba qulqulluu irratti maal jedha? Karaa irratti baha. Daandii dhugaan kam akka taate gaafadha. Ishee irras deddeebi'aa lubbuu keessaniif boqonnaa ni argattu. Kanaaf nuti har'a yeroo akkasitti naxalaa uffannee deemnu suufii gannee suufii dhabnee miti yookiin qabna ta'a. Yeroo kana naxalaa kana uffannee deemnu naxalaan kun waa baay'eedhaan nu fakkeessite jechuudha. Tokkoffaa irratti seera mana kiristaanaati. Lammaffaa irratti immoo uffanni adiin fuuldurri keenya abdiin akka jiruu fi wantoota kana fakkaatan ibsite jechuudha manni Ishi kiristaanaa bakka keenya. ishi ishi. Bakka Kanaaf anuma kee wayya duras illee shakkeeraani. Bakka nama simboo qabu isaan keessaa suman argee bakka naata uffata kee akkasitti uffattee nama waaqaa ta'uu kee lapheen kee cabaa akka ta'e hoggasuman bare jedhi bakka ishi. Kanaaf amma maal goota seete yeroo mana kiristaanatti sa'aatii kamiyyuu harka kee akkas godhatteet godhadhume Kunoo jettee akkas kunoo maqaa abbaa jetta akkasitti harka kee adda kee irra ol dabarsitee ishi. maqaa ilmaattaa gara garaa keetti gadi fiddeet. Ati naftu miti bakka na barsiifta rakkoo qabu Sin fuuldurattuu barsiisa. ishi bakka haa ta'u ishi. Bakka. Ishi bakka. Haala kanaan ammayyuu salaanfanneet jala sana abbaan keenya jiru achitti gaabbii galtee isa kana booda gara mana waaqayyootti deebita jechuudha. Tole, Kanaaf tole. mallatteeffadhuuti sagadiif amma waaqayyoof asumatti. Ishi ishi. Jedhi. Sagadi. Hin galla. Hin galla. Kana fakkaata jechuudha haalli mana kiristaanaa keenya keessa jiru. Isaan kana kanadha jechuudha. ልጄ መጣ። ይፍሶኝ እግዚአብሔር ይፍታ። እግዚአብሔር ይፍታ። Dhungadhu fannoo sana dhungadhu. ማሊ ወደዚህ መጥቶ አያውቅም እንዴ? እግዚአብሔር ይፍታ። እግዚአብሔር ይፍታ። ማሊ ሰርፌ Asii duraan amantii illee hin qabu ture. Zim jedheetuma deddeebi'aa ture. Asiis amantii Ortodoksii kanas hin fudhatu gara biraas hin deemu. Karaa dhumarra qilleensa irra jira ture. Isaaf jecha amma tokko gorseen akka inni gaabbii galuuf jechuudha kan inni dhufe. እስቲ ቁጭ በሉ እስቲ Ishi. ታይ ታይ የሰራን ፍሬ ጀቴ? Asuma hiriyyaanuma keenya ture. Garuu amantii malee deddeebi'a zim jedheetti gaabbii galee amma amantii kana akka fudhatu barbaadee sana innis eeyyamamaa ta'ee dhufe har'a amantii kana fudhachuuf jecha gaabbii haa galu jedhee fide sin bira. ደጋረክ ልጄ ደጋረክ ደጋረክ ጥሩ ነው። ሙጫት አማ የሆነ ክርስትናን ከን Kiristinya akkam? እንጩጳምኔ መና አመንታ ዱፍቴ ቤክቱ ከና ቦዱራ Hin beeku, hin beeku. Walitti walla jalaa baay'ate, walitti na jalaa baay'ate mana amantaa kanatu. Gara kuni kottoodha, kuni kottoodha. Odumaan kana gidduutti golaalla'uutiin harrage. Kana dura dhuftee hin beektu. Hin beeku. Amma ati mana amantaa tokko iyyuu hin deemne. Hin deemne. Obseetuma bakka baay'eedha. Tokko dhaqeera garuu tokkicha tokko dhaqeera. Pheenxee tokko dhaqeera. Mana qaalluus immoo dhaqeen itti sagadi waaqa naan jedhanii innis immoo darbee amma immoo deebi'eeti waaqa jennaan itti sagadee deebi'een immoo waaqa koo jala immoo sii gangaladhaa naan jedhe ofii koo jalan gangalatadhu ree ani dheetan immoo achii bahe. Ilaali mucaa koo sumaafiyyuu yaadni galeera Waaqayyo sumaayyuu si waameera. Akkuma Waaqayyo mana isaatti si waame kana booddee jabaattee dhaabbattee obboleessa kee kana laaltee isaa si fide kana mana isaatti deddeebitee barnoota isaa barattee cuuphamuu qabda.